raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu amma jalqaba. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Gurraandhala 28 bara 2014 akka mooltan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo raadiyoonii Dirree Shaggar irraa oduu keenya wiixata galgalaa isin dhageechifna. Oduu kan isinitti himuwan Gurmeechaa Gammachuuti. Godina Wallagga Ba'aa Aanaa Sibuu Siree fi Billoo Bosheetti waraanni mootummaa uummata irratti miidhaa dhaqqabsiise. Qaala'insi jireenyaa Itoophiyaa keessatti mul'achaa jiru kan yeroo kamuu caalaa baay'ee yaaddessaa ta'uu hayyuun saayinsii dinagdee tokko ifoomsan. Naannoleen biyyattii garaagaraa 8 heera isaanii akka jijjiiran gaafiin dhiyaachuun dhagahame kanneen jedhan ijoowwan irraati amma oduu tokko tokkoon. Waraanni mootummaan hidhachiisee uummata keessa bobbaasee godina Wallagga Ba'aa aanaalee Sibuu Siree fi Billoo Boshee keessatti miidhaa guddaa uummata irraan gahaa jiraachuun ibsame. Jiraataan godinichaa tokko odeessa raadiyoonii Dirree Shaggariif qoodaniin aanaa Sibuu Siree fi aanaa Billoo Boshee keessatti waraanni mootummaan bilxiginnaa maqaa ABO shanee sakatta'uu jedhuun bobbaasee lubbuu namoota nagaa galaafachaa akkasumas qabeenya uummataa ibiddaan gubaa fi saamaa jiraachuu dubbataniiru. Taateen kun godina Wallagga Ba'aa aanaa Sibuu Siree fi godina Wallagga Ba'aa achumaa aanaa Billoo Boshee kan jedhamudha. Mannis qabeenyaanis kan barbadaa'ee lubbuun namaallee kan badee namoota reebanillee kan caccabsanidha. Maddi kun akka jedhanitti gurraandhala 28 bara 2014 aanaa Billoo Boshee ganda Jawwisitti hidhattoonni mootummaa bilxiginnaa maatii qonnaan bulaa obbo Addaamuu Dhaabaa eega ukkaamsanii booda mana jireenyaa isaanii guutummaatti barbadeessaniiru. Achuma gandicha keessatti manni qonnaan bulaa obbo Sooressa Dhufeeraa guutummaatti humnoota kanneeniin akka barbadaa'es dubbataniiru. Gurraandhala 28 godina Wallagga Ba'aa aanaa Billoo Boshee ganda Jawwisitti manni uummataa waraana PPtiin gubateera kaanis barbadaa'eera. Namoonni manni jalaa barbadaa'ee qabeenya saamame obbo Addaamuu Dhaabaa maatiin isaas guutummaatti qaama mootummaatiin ukkaanfamanii hanga har'aallee hin lakkifamnedha. Inni lammaffaan obbo Sooressaa Dhufeeraa immoo achuma ganda Jawwis keessaa aanaa Billoo Boshee jechuudha. Mannii fi qabeenyaan isaa guutummaatti qaama mootummaatiin kan gubatedha. Aanaa Sibuu Siree ganda Gujjaaraarraa irraa dargaggoo Ayyaanaa Dirribaa akkasumas ganda Biqilaarraa dargaggoo Jalduu Jabaanaa cidha hiriyaa isaanii deemaa osoo jiranii qaamni hidhatee socho'u kun badii tokko malee bakka tokkotti rashanuu maddi keenya kun ni eeru. Dabalataanis aanichumatti namoonni hedduun ukkaanfamuun hidhamanii maallaqni osoo nafin qabeenyi isaanii hundi humnoota kanaan saamamuu dubbatan. Godina Wallagga Ba'aa Sibuu Sireetti PP'n dargaggoo nagaa lama ajjeesuun beekameera. Maqaan dargaggoota kanaa dargaggoo Ayyaanaa Dirribaa ganda Bujjuuraa irraati, dargaggoo Jaldoo Jabaana ganda Biqilaa irraati yoo ta'anii dargaggoowwan kun yakka dalaganillee kan hin qabne sirna gaa'ela hiriyaa isaanii irratti hirmaachuudhaaf miijee ta'anii kan deemanii daandii marraatti fuudhamanii dhiira isaanii roobee ajjeefamanii. Walumaa galatti uummanni naannoo sanaa rakkoo hamaa keessa jira jechuudha. Addaamuu Gaarii, Abtaamuu Fiqaaduu, Dirribaa, Baashaa, Mulgeetaa, Maammoo, Biraanuu, Hinkoosaa, Asiruu, Maqaa Baashee Maxxaddanuu hin baane, Iddiloo Addunyaa, Saamu'eel Mulgeetaa, Assagadachi Tarrafaa. Isaan kun warra reebicha hamaa irra ga'ee fi waan harkaa qaban amma bilbilaatti birrii waan garaagaraa kan saamamanidha. Godinicha keessatti maqaa ABO shanee deeggartu jedhu roorroon guddaan uummata nagaa irratti deemaa akka jiru kan himan namni kun gocha kanas kan raawwatu irra guddaan poolisoota humna addaa Oromiyaa fi milishaa ta'uu himan. Milishoonni gandaa eeruu kennuun manneen jiraattotaallee gubsiisaa akka jiran maddi kun ibsaniiru. Ammallee uummanni naannoo sanaa doorsisaa fi maqaa shanee wajjin walitti dhufeenya qabdu jedhuun roorrifamaa jiraachuutu kan beekamu. Taatee kana kan raawwatu irra jireessaan egaatii akkuma eenyuu beekuu fi eenyuu ifaa ta'e waraana humna addaa jedhanii of waamanii milishoota of faana buusuudhaan milishoonni heeruu garaagaraallee kennanii fi kallattii kennanii mana namoota gubamuu qabuufaa waan akkasiitiin kan isaanii duukaa deebanitti kan isaan hojjechaa jiranii. Wanti kun kan ta'u koomaandoon illee guyyaa gaafa sanaa duukaa jira. Wabii waaqotu gabaase.
Qaala'insi jireenyaa Itoophiyaatti wantoota bu'uura jireenyaaf barbaachisan irratti mul'achaa jiru. Seenaa biyyattiis ta'ee kan biyyoota Afrikaa Saaraa gadii keessatti qaala'insi jireenyaa guyyaadhaa gara guyyaatti dabaluu fi baay'ee yaaddessaa akka ta'e hayyuun saayinsii dinagdee tokko ifoomsan. Gabaasa Liiban Jaarsoo Iftuu Galataatu akka ittaanutti dhiyeessa. Hayyuu saayinsii dinagdee kan ta'an Dr. Guutuu Teessoo yaada raadiyoonii Dirree Shaggariif kennaniin akka dubbatanitti meeshaalee bu'uuraa hawaasni yeroo hundaa itti fayyadamu kanneen akka dibata nyaataa yookaan zayita, paastaa, makoranii, gatii geejjibaa, gatii boba'aa, mana kiraa fi kanneen biroo irratti wanti mul'achaa jiru uummattoota biyyattii akka malee abdii kutachiisaa jira. Hayyuun kun akka jedhanitti gatiin meeshaalee bu'uuraa dabaluu madditti gatiin geejjibaa, mana kiraa, gatiin boba'aa fi kanneen jireenya hawaasa keessatti walitti hidhaminsa qaban hundi dabaluurraa kan ka'e uummanni biyyattii humna ittiin ijoollee isaa jiraachisuu dadhabuurra gahee jira. Qaala'insi jireenyaa Itoophiyaa keessa jiru kuni yeroo kam caalaa kan nama yaaddessuu fi uummata bal'aa biyya kana hundumaa deegaadhaaf hiyyeessa abdii kutataaf egereedhaaf illee abdii kan hin qabne kan gochaa jirudha. Namni mana kireeffatee jiraachuu dadhabu jira. Geejjibee imalee asiif achi deeme hojjetee daa'imman isaa guddisuu dadhabaati jira. Furnoo bitee galee dibata nyaataa bitee galee waa takka bitee galee ijoollee isaa guddisuu hanga dadhabutti ga'eetii jira. Kun seenaa biyya kanaa keessattis ta'ee seenaadhuma biyya Afrikaa sab-Saharaa gadi jiran keessatti qaala'insi jireenyaa guyyaa guyyaan dabalu isa gaaloppiing inflation jedhamu baratamu malee ta'ee kan hin beeknedha. Kun har'a garuu ta'eeti kan inni biyya kana keessatti ijaan argaa jirru jechuudha. Keessumatti oomishaalee hawaasni guyyaa gara guyyaatti itti fayyadamu kan akka dibata nyaataa kana kan akka paastaa ta'uu, makaroonii haa ta'uu, daakuu haa ta'uu maatiin bitatee galee manatti itti fayyadamu, mana inni kiraayee fudhatee keessa jira, tiraanispoortiin itti deemu kana cufatu wal ga'ee dabalaati jira. Kiraa sassaabdonni bara bulchiinsa adda dimokiraatawaa uummattoota Itoophiyaa turan waggoota 3 darban kan ammoo hidda isaanii gadi fageeffachuu kan eeran Dr. Guutuun hidhata abbootii qabeenyaa waliin qaban jabeeffachuun uummanni qaala'insa jireenyaatiin akka waxalamuuf sababa guddaa tahuu himan. Kanumaanis qaala'insi jireenyaa Itoophiyaa keessatti baatiidhaa gara baatiitti mul'achaa jiru 50% ol dabalaa jiraachuu himaniiru. Daballi isaa immoo persentii 5.7 itoo hin ta'in persentii 50% illee ji'oota keessatti yeroo itti dabalutu jiraachuudha. Miindaan garuu erga dabalee waggaa hedduudha. Maddi galii namaas erga dabalee waggaa hedduudha. Kanaaf qaala'insa jireenyaa hamtuu taatetu biyya kana keessa jira akka jedhudha. Egaan kun rakkoon isaa maalirraa madda inni jedhu waa hedduudha. Inni tokkoffaan sirnuma dinagdeen biyya kanaa itti hordofaa jirudha. Biyyi kun biyya hattootaa, biyya saamtuu, biyya kiraayii sassaabdotaa erga ta'ee oolee bubbuleera. Waggaa 27 Addawaawwan biyya kana bulchee hanniif saamichi baay'ee jabaa ture. Waggaa 7 darbe immoo hidda nafatti naqatee daraaree ija godhatee uummata amma jiraachisuu dadhabutti gahaa jira jechaadha. Kuni sirna dinagdee hattuu saamtuun keessatti dagaageedha. Hattuu saamtuun kun immoo abbootii qabeenyaa qofatu hin ta'in hangaa'ota mootummaa sadarkaa federaalaatii kaasee hanga aanaatti jiranii wal hidhatanii akkaataa itti tamsaasii raabsi oomishaa akkaataa itti oomishi tokko dhokfamee isa ta'uu ifumatti gatii isaa sadarkaa ol dabalu godhuutu jira. Sababa waraana Itoophiyaan gaggeessaa turteen sharafni biyya alaa dhabamuu fi dandeettiin bituu maallaqaa Itoophiyaa gadi bu'uun wal qabatee galteewwan soorataa fi oomisha kanneen akka qamadii, dibata nyaataa, sukkaaraa fi meeshaalee bu'uuraa uummanni guyyaadhaan barbaadan hedduun biyya alaatii wayita galanitti qaala'insa jireenyaa akka malee hammeessuu danda'a jedhaniiru. Qarshiin Itoophiyaa fi sharafi biyya alaa kun garmalee guyyaa gara guyyaatti dabalaati jira. Agartee mootummaa kam keessatti iyyuu doolaarri akkasitti kan inni dabalu Raashaatti dheengadda kan nageenya erga lolisi eegalee booda 32 kaasee umurii waggaa tokko keessatti amma gara 60 ol deemaati jira. Kana mootummaan qaamni dhimmi isaa ilaallatu kana keessa akka of qusatu gorsii ogummaa garaagaraa yoo kennameefillee namni itti gaafatamummaan dhaga'amu tokkittiin baankii biyyoolessaa keessaa dhabamurraa kan ka'e Ministry of Finance keessa dhabamurraa kan ka'e exchange rating kun guyyaa gara guyyaatti dabala. Waa cufa uummanni kun biyya kana keessatti fayyadamu immoo biyya laattisinna. Waa yaaraa akka boqqolloo xaafii kanarraa kan hafe qamadii dabalatee daakuu dabalatee even sukkaarrillee kan biyya alaatti achi as galuudha. Kana doolaaraan gaafa binnu daballii gatiin agarsiisuu ilaaluu dandeenya. Sababoota qaala'insa jireenyaa Itoophiyaa keessatti hammeessaa jiran keessaa rakkoo nageenyaa waliin hanqinni boba'aa mul'achaa jiru gahee guddaa qabachuus Dr. Guutuun dubbataniiru. Uummata harka qalleessa, uummata dadhabe,
uummata waa galarra galagal wadhaale kanatti gatii addunyaa fuudhanii dabarsanii kennu jechuun lafarraa yoo baddellee dhimma kiyya miti hanga jechuudha. Gatiin boba'aa guyyaa gara guyyaatti dabalu waa hundumaa wajjin wal qabata. Boba'aan yoo qarshii takkaan yookaan qarshii lamaan dabale gatiin oomishaa qarshii takka lamaan kan dabalu maaliif sistemii dinagdee keessatti multiplier effect kan jedhamutu jira. Kanaaf persentii 20-30 akka dabalu taasisaa jechaadha. Kun hundumtuu dhiibbaa gatii dabaluu fidatti qotuun haramuun amanii alaa galfachuun hanga dadhabamutti geessi jira. Amma gaafa dubbannu kana naannoodhuma giddu galeessa Oromiyaa kana keessaa bakki itti xaafatamee hanga ammaatti naamamintu jira. Rakkoo nagaa dhabuudhaa irraa kan ka'e jechaadha. Rakkoo uummattoota biyyattii qaala'insa jireenyaa hamaaf saaxileef sababni ijoo fi gaafatamummaa guddaan kan kennamu mootummaa bilxiginnaatiif akka ta'e Dr. Guutuun ibsaniiru. Hidhanni aangawoonni mootummaa abbootii qabeenyaa waliin qabanis rakkinicha hammeessuu kan dubbatan Dr. Guutuun abbootiin qabeenyaa warshaa dibata nyaataa oomishan hedduun isaanii namoota siyaasaa fi daldala al tokkotti gaggeessaa jiran akka ta'anis himaniiru. Sababa artifishaalii uumtanii asiifachii waan hin taane itti furuun dhukkuba keessa jirru furmaata hin ta'u beekte. Rakkoon kanaa mootummaadha. Dibata nyaataa biyya alaatii galchinaa jiran qamadii alaa galchi kan alaa galchu barka dabballee mootummaati. Dabballee bilchiginnaatu biyya alaatii galcha. Isaan kun mootummaa keessa ta'anii mootummaa irratti warra hojjetanidha. Isaan qaraxaan biyya alaatii galchuu hirkattummaa siyaasaa qabu, aangoo siyaasaa qabu, kana booda gatii barbaadanitti gurguratu. Siyaasii investimentiin gaafa wallaaqu biyya hoogganuun hin danda'amu, uummata jiraachisuun hin danda'amu. Dibata nyaataa warshaalee biyya kana keessatti kan baname miilli isaanii tokko siyaasa keessa kan jiru, miilli isaanii tokko immoo daldala keessa kan jirudha. Oomisha biyya alaatii kan galchan doolaara satawaa fedhe argatanii biyya alaatii oomisha kan fidan miilli isaanii tokko siyaasa keessa kan jiru, miilli isaanii tokko immoo daldala keessa kan jirudha. Simintoo biyya kana keessatti kan bitanii gurguran waajjira muummee ministeeraati kaasee waajjira pirezidaantii Oromiyaa waajjiroolee aangaa'ota jiranii kaasee hidhata kan qaban. Qaala'insi jireenyaa Itoophiyaa keessatti akka hammaatuu fi uummattoonni biyyattis rakkoo fi hiyyummaa hamaaf akka saaxilaman kan taasise mootummaa bilxiginnaa waan ta'eef sirnichi aangoo isaanii daheeffatanii daldala irratti hirmaachaa jiran adda baasee tarkaanfii yoo hin fudhanne ganna tokko osoo hin guutiin qilee keessaa bahuu hin dandeenyetti kufuu akka danda'u dubbataniiru. Qaala'insa jireenya biyya kanaa garmalee facaasee uummata biyya kanaa gararama hamaa hiyyuma hamaa dhoqqee sochootu taate keessa kan buuse sirna mootummaa bilchiginnaati. Mootummaan bilchiginnaa dafee kana sirreessu taanaan dafee kana irratti hojjetu taanaan aangaa'ota waajjira isaa keessa jiran sakatta'ee kallattii qabsiisee hattuu of keessaa baasee saamtuu of keessaa baasee warra siyaasaan daldalanii galgala tokkotti miliyoonaaf biliyoona akkaawuntiidhaan qabaatan kan of keessaa baasee hin sirratu taanaan ganna tokkotu hin fixin boolla hamaa eenyuun dursee seenaa. Kanaaf sirna amma jiru waan kanarratti of eeggate dafee sirreessuudhaaf of kaasuu qabata jedhuun kallattii isaanii kaa'uu barbaada. Kallattii kanaan ala uummata akka hin faachessine itti himuun barbaachisaadha. Kana yoo godhan isaaniifis uummataafis fuulli keenya durri furmaataaf ifatu jira. Godina Shawaa Bahaa Aanaa Boosat keessatti waraanni mootummaa uummata nagaa dararaa jira. Godina Shawaa Bahaa Aanaa Boosat keessatti waraanni mootummaa maqaa aboo shanee dhabamsiisuu jedhuun gamas bobba'ee uummata nagaa dararaa jiraachuun ibsame. Maddi raadiyoonii Dirree Shaggar eenyummaa isaa ibsuun barbaanne tokko odeessanuuf qooden torban darbe keessa waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii waraana mootummaa irratti fudhate hordofuun haleellaa waraana bilisummaa Oromootiin irratti raawwatame haaloo bahuudhaaf mootummaan waraana isaa lakkoofsan guddaa ta'ee garas bobbaasee yakkoota gurguddaa raawwachaa jira. Hidhattoonni mootummaa bilxiginnaa garasitti bobba'an kunniin keessumaa gandoota aanichaa waraanni bilisummaa Oromoo keessa socho'aa jedhamee shakkamutti hawaasa jiruu fi jireenya isaa gaggeessuuf waliif gadi jedhu guutummaatti ugguruun isintuu shanee gargaaree biyya jeeksisa jechuun gochoota hammeenyaa uummata irratti raawwachaa akka jiran maddi kun ibseera. Milishoonni fi dabballoonni bilxiginnaa aanichaa waliin ta'uun qonnaan bultoota ergama bilxiginnaa fudhachuu didanii fi namoota hawaasa keessatti dhageettii qaban shiraan yakkuun qabeenya isaanii ibiddaan gubaa akka jiranillee himeera. Kana malees bakkaawwan waraanni bilisummaa Oromoo waraana mootummaa irratti tarkaanfii fudhatetti uummata qe'eesaarraa akka buqqa'u gochuun rakkoo hammaataaf saaxilanii akka jiran maddi kun eereera. Hawaasni aanaa Boosat sababa hanqina roobatiin balaa hongeetiif saaxilamee akka jiru ibsee dararamni dabalataan waraanni mootummaa irraan gahaa jiru immoo daran rakkoo hawaasa aanichaa hammeessee akka jiru ibseera. Kana malees waraanni mootummaa gandoota aanichaa hedduu keessatti barnoonni akka hin baratamne dhorkee mooraa mana barumsaa keessa buufatee jiraachuu maddiitti uummanni akka barbaadee fi yeroo barbaadetti tajaajila hawaasummaa argachuu qabu akka hin arganne ugguruu dubbata.
Sochiin waliigalaa waraanni mootummaa aanaa Boosat keessatti taasisaa jiru jireenya uummataa danqee jiraachuu himeera. Rakkoon hawaasicha mudate kun kan hin furamne yoo ta'e egereen uummata aanichaa yaaddoo keessa jiraachuullee dubbateera. Wabii waaqotu gabaase. Oduu keenya ittaanuun naannoleen biyyattii 8 Oromiyaa, Affaar, Sumaalee, Sidaamaa, Hararii, Beenishaangul Gumuzii fi Gambeellaan heera hanga har'aatti ittiin bulaa jiran keessaa keewwattoonni heera biyyattiitiin wal faalleessan kanneen mirga sabaa fi sablammoota biyyattii eegsisuu hin dandeenye jedhamuun akka haqamaniif waldaan ogeeyyii seeraa mirga namoomaa ofiin jedhu tokko gumii qulqulleessituu dhimmoota heeratiif gaaffii dhiyeessuun dhagahame. Gaazexaan Riippoortar gabaasa gidduu kana dhiyeesseen heera naannoleen kunneen ittiin bulaa jiran keessatti keewwattoonni mirgi saba biraa akka hin eegamne danqan hammataniiru kan jedhu waldaan ogeeyyii seeraa mirga namoomaa kun adeemsi naannolee keessatti ta'aa jiru faallaa heera mootummaa federaalaa akka ta'e eeruudhaan keewwattoonni akka haqamaniif gumii qulqulleessituu dhimmoota heeraa gaafateera. Waldaan ogeeyyii seeraa mirga namoomaaf jedhamuuf kunis garee finxaaleeyyotaa fi leellistoota sirna nam-tokkee jibba sabaa fi sablammoota biyyattiin guutamanii fi heera mootummaa federaalaa dabalatee heera naannoleen biyyattii garaagaraa ittiin bulaa jiran qeequun olaantummaan afaan, aadaa fi amantaa saba tokkoo kan Amaaraa qofti Itoophiyaa irratti akka dagaaguu fi sirna Itoophiyaa durii sana deebisuuf kanneen hojjechaa jiran ta'uu ragaaleen garaagaraa agarsiisaa jiru. Kan qindeesse Liiban Jaarsoti. Waraana Itoophiyaan gaggeessaa turte keessatti hirmaannaan loltoota Eertiraa gaaga'ama deeggarsa namoomaa dhaqqabsiisuu dubbatame. Waraana Itoophiyaan gaggeessaa turte keessatti hirmaannaan loltoota Eertiraa gaaga'ama deeggarsa namoomaa dhaqqabsiisuu mana marii mirgoota namoomaa mootummoota gamtoomanitti bakka buutuun Ameerikaa Ambaasaadar Miisheel Taayilar toora Tiwiitarii isaanii irratti barreessaniiru. Uummanni Itoophiyaa miliyoona 1 ol ta'u hongeef saaxilamee jiraachuu kan eeran Ambaasaadar Miisheel Taayilar loltoonni Eertiraa mirga lammiilee biyyattii kabajuun daangaa Itoophiyaa gadhiisanii bahuu akka qabanii fi kanneen yakka waraanaa raawwatan immoo seeratti dhiyaachuun gaafatamuu akka qaban ibsaniiru. Itoophiyaan waraana kaaba biyyattiitti gaggeessaa turte keessatti loltoonni Eertiraa sarbama mirga namoomaa jabaa fi yakka waraanaa raawwachuu hordofee Ameerikaan qoqqobbii waraanaa Eertiraarra kan keesse yoo ta'u dhaabbata mootummoota gamtoomanii dabalatee dhaabbileen idil addunyaa loltoonni Eertiraa Itoophiyaa gadhiisanii akka ba'an gaafachaa turuun ni yaadatama. Kan qindeesse Liiban Jaarsoti. Egaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo oduun ammaaf qabanne kanuma qophii keenyaaf walii turtii gaarii qabaadha. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.